nan jira mala jira mala jira yaga yani mala jira chakchap se nanate jira jirtu oromo magale toronto hamilton kitchener waterloon galfifi nanno ishe jiraatan ilman oromo hund kesan iya dabarsa akuma walin beknutti motumman abiyi kalle listu sirni nafqenyatin utubame dugugan sanyi ummata oromo rutti gagge sajiraachun isa himbekama ajjecha sukanne sagutu oromiya ke satti kuyarra guyatte hammacha rufajira kaba kibba baha iya oromiyatti bakkitokko oso hindanti famin samni kenya du'af saatilame rorron ummata kenya ratti daran dabala ufajira ajjechan iyenya kana abboti gada ummata kenya karrayu ratti rawatan gocha minilik baroota oromiya qabachu itti dule ummata kenya fiten kawal fakkatu saba kenya oggana male hambisu gari ajjesuudan gari mo mana hidatti darbani dararuudan halli nagenya isani sadar kaya desaki sajira ega oromoko rurun dina kana saaciluudan ummata kenya sagale ta'un dirqamalamummaati kanaaf waldaan hawaasa oromo motumma abiyyi ahmed ummata kenya fitaajiru kana dura dhaabbachuuf gocha sanyii duguuggaa motummichaa fi sirna nafxanyaa itti jiru addunyaatti dhiyeessuudhaaf hiriira nagaa gaafa mudde 11/2021 qindeessee jira hiriira kanarratti argamtanii akka ummata kenyaaf sagalee taataniif waamicha isiniif goona guyyaa sanas sabaaf sablammoonni waan nu waliin hirmaataniif alli oromo kan oromummaa isaaf quuqamu akka manatti hin hafne isinitti amanna teessoon toronto queens park saatii 11:00 waldaa hawaasa oromoo kanaadaa kan toronto fi naannoo ishee Mada na fe mada na fe mada na fe aga dane mada na fe chachap se nya de lave aninjuru ani aninjuru aga dane aninjuru kuku te nya de de chua chua yetti ronal kaniya ga dane chua chua yetti singronal kaniya